عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن بقى نجا ولتي ديبني أن عبد الله سراج. برمون كنا كان رأك نرتدي فتو سير لوج أفان أورومو هيكا جتشوتا أفان أوروموتي. هيكا جتشوتاتي. هيكا جتشوت أفان أوروموتي متدي فما هيكا جتشوتاتي. سير لوج هيكا جتشوتاتي. يرودا في كمبرتات وري كلتي داني هيكا جتشوت أفان أوروموتي. هرأ هيكا جتشوتا في bakka kamitti akka qoodaman ilaallaa jechuudha. Hiikaan jechoota bakka sadiitti qoodaman. Isaanis hiika sirrii yookaan kallattii direct meaning. Ammoo lammaffaan hiika dubbiiti. Hiika dubbiiti lammaffaan jechuudha. Hiika dubbiiti. Hiika dubbiiti lammaffaan. Inni sadaffaan ammoo tiyyuu hiika galumsaati. Hiika galumsaati. Inni sadaffaan hiika galumsaati. Isa sadaffaa asirratti hin barreessine dhiifama. Iddoon hanqatee step ittaanu irratti isiniif hin barreessa. So hiika sirrii yookaan kallattii direct meaning isa jennuun hiika dubbii yookaan inni sadaffaan ammoo tiyyuu hiika galumsaati. Okay? Kan kanaan dura jidduu barumsaatti isinii kennaa ture hiika kallattiitii fi jechootuma garagaraa haroo isinii fidaatiin ture. Har'a hiika jechoota ilaala jechuudha. So kana jechuun maal jechuudha? Jechoonni hiika garagaraa qabu. Okay? Akkasuma gosa adda addaatti hiikamu. Jechoonni hiika garagaraa qabu. Akkasuma gosa adda addaatti hiikamu. Mee haa laallu. Tokkoffaan hiika sirrii. Hiikaa jecha sirrii yookaan ammoo tiyyuu kallattii or direct meaning isa jennuun jechuu. Hiikni sirrii hiika jechi tokko uumamaan qabudha. Hiikni kallattii hiikni sirrii jecha hiikni tokko kallattiidhaan qabu yookaan takkaahu ammoo uumamaan qabu jechuudha. Jechuma uumamaan jiru san hiika sirrii jennaan, hiika kallattii jennaan jechuudha. Inni lammaffaan hiika dubbiiti. Inni sadaffaan hiika galumsaati. Bakka sadiitti qoodnetti ni ilaalla. Kan lammaffaa akkuma jiru kanatti tahee jechuudha. Inni sadaffaan hiika galumsaati. Mee hiika sirrii yookaan hiika kallattii kana mee haa laallu. Fakkeenya isaati. Kuni fakkeenya isaati. Sangaa. Sangaa. Sangaan maal akka ta'e hiikni kallattii isa kana beeylada manaa kan foon isaa nyaatamuu jechuudha. Sangaa jechuun hiika kallattiiti. Sangaa jechuun sangaadha. Beeylada manaati ni beektu kan foon isaa nyaatamuu jechuudha. Kun hiika kallattii takkaahu ammoo tiyyuu hiika sirrii or direct meaning jennaan jechuudha. Inni lammaffaan hiika dubbii. Hiika dubbii. Kun immoo hiika sirrii irratti rarra'ee kan muuxannoo ummataa wajjin deemudha. Inni lammaffaan hiika dubbii. Isa kana jechuun hiika sirrii irratti rarra'ee kan muuxannoo ummataa wajjin deemu jechuudha. Hiika sirrii tahee wanta isa saniif ummanni ibsa takkaahu ammoo tiyyuu wanta saniin jedhan jechuudha. Gadi fageenya dubbii sanii jabeessu takkaahu ammoo tiyyuu jabeenya isaa kennuudhaaf fakkeenya isaa mee haa laallu. Kuni kana kuni fakkeenya isaati. Okay? Fakkeenya isaati kuni. Okay? Leenca. Leenca. Jabaa jechuudha. Leenca jechuun jabaa jechuudha. Fakkeenyaaf collee. Namni kuni collee. Inni kuni collee. Collee takkaahu ammoo qaruutee. Qaruutee jedhanii qaruutee gamna. Akkas jechuudha. Collee jechuun akkas. Kun hiika dubbiiti. Kun hiika dubbiiti. Akka jalqabaa hiika sirrii takkaahu ammoo hiika kallattii sanii miti jechuudha. Inni lammaffaa kuni hiika dubbiitii jechuudha. Hiika dubbii jechuun hiika sirrii irratti rarra'ee kan muuxannoo ummataa wajjin deemu jechuudha. Inni tokkoffaan kana, inni lammaffaan kana, inni sadaffaan hiika galumsaati. Inni sadaffaadhaa kana fakkaata akkuma amma asirratti agartan kanatti jechuudha. Hiika galumsaati.
hiika galumsaa jechuun himoota adda addaa keessatti galuudhaan hiika garagaraa qabaachuu danda'u. Kana jechuun maal jechuudha? Akkuma fakkeenya kana irraa hubattanitti isaan keessa jechuudha. Akkuma fakkeenya kana irraa hubattanitti mucaan sireerraa lafa dhahe, sireerraa kufe. Okay? Asitti jira fakkeenyaaf dhahe, sireerraa kufe. Okay? Inni kan lammaffaadha. Adamsichi bineensa faana dhahe, bineensa hordofe, bineensa faana bu'e. Okay? Adamsichi bineensa faana dhahe, duukaa bu'e, hordofe, barbaade. Okay? Hordofe, barbaade. Okay? Kana fakkaate jechuudha. Hiika galumsaa sadi ilaalleetiin turre. Okay? Sadan iyyuu akkaataa galumsa isaanii wajjin lafa isinii kaaheetiin jira. Hordoftoota chaayinaalii kiyyaa yeroo dabretti kan ilaallee turre hiikaa jechoota kallattiiti. Har'a seerluga hiikaa jechootaati. Okay? Barmoonni keenya har'a kanarratti raawwata. Hanga barmoota biraatiin walitti deebinutti nagaa yannaa jiraadhaa. Like, share, comment gochuu hin dagatinaa.